Hello guys, baga nagaan deebtan jechaa guyyaarraas airdroppii baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadhee dhufeera. Akkamitti akka gurgurattan, akkamitti akka mazaggabattan, akkasumas akkamitti airdrop kana irratti akka hojjechuu dandeenyu guutumaan guututti isiniin agarsiisa. EFS yookaan immoo ifseen jaamee beekama. Airdrop kana irraa wanti isin gammachiisaa immoo karaa salphaadhaan kiriptoo haaraa distribute yookaan immoo ni hiraa jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma eegaleen akkuma agartan geemii kan jiru filookii akkasumas kilaashfee akkasumas geem kaashii fi akkasumas EFS kana yookaan immoo ifseen kana guutumaan guututti naaf kennee jira. Guyyaa irraa immoo ifseen kana akkamitti lama akka fudhattanii fi airdrop biraa dabalataan akkamiin akka argattan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf akkuma agartan ifseen kun doolaara tokkichaan isaa doolaara 3 jechuudha. Kana jechuun doolaara 6 qaba. Akkasumas airdrop akka filookii guutumaan guututti naaf kennamee jira jechuudha. Isinoo akkamitti akka argattanii fi akkasumas airdrop kana irratti akkamiin akka mazaggabattanii hirmaattanii fi guyyaatti taaskii garaagaraa furuudhaan akkamitti koinii kana dabalachuu akka dandeessan isin agarsiisa. Jalqaba irratti ammoo mee akkamitti akka mazaggabannu namoota hedduutti waan ulfaatuuf isin agarsiisa. Jalqaba irratti airdrop kana eegaluudhaaf maal gootan liinkii takka description isiniif kaa'ee jira. Liinkii san ni filattu. Gaafa liinkii filattan ammoo kallattumaan isatti isin fida Chrome yookaan immoo browser tokko akka filattan isin ajajaa. Fakkeenyaaf gaafa filadhu haala kanaan naaf fida. Amma hanga inni peejii kana yookaan immoo fuula kana haala kanaan isin fidu obsaan ne eeddanii jechuudha. Chrome yookaan immoo browserii kan barbaadan erga filattan jechuudha. Amma maal gootan karaa salphaadhaan mazaggabachuu qofaa jechuudha. Mazaggabachuudhaan maaltu nu barbaachisa? Lakkoofsa bilbilaa nu barbaachisa. Lakkoofsa bilbilaa qabaachuu qabna. Lakkoofsi bilbilaa keenya immoo maal qabaachuu qaba? WhatsAppii qabaachuu qaba. Sirriitti hubadhaa. WhatsAppii qabaachuun dirqama jechuudha. Maaliif? Meseejiin achitti nuuf ergama waan ta'eef. Jalqaba irratti iddoo lakkoofsaa ta'anii filannaa. Lakkoofsa koodii biyya jirru ni filannaa jechuudha. Fakkeenyaaf biyya Saudi Arabiyaa warri jirtan Saudi filattanii, Ameerikaa warri jirtan Ameerikaa filattanii, akkasumas warri biyya Itoophiyaa keessa jirtan ammoo Itoophiyaa koodii filattanii jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti search koodii isa jiru fakkeenyaaf Itoophiyaa keessa waan hin jiruuf ET gaafaan godhuu kun haala kanaan jira kanarratti naaf fida. Sana booda isa lakkoofsa kan inni filadha. Lakkoofsa Itoophiyaa gaafaan filadhee warri biyya biraa jirtanis haaluma kanaan biyya keessa jirtan irratti dhaabbachuudhaan Keeniyaa warri jirtan, Saudi Arabiyaa warri jirtan, akkasumas iddoo biraa warri jirtan karaa salphaadhaan koodii biyya jirtanii filachuu ni dandeessanii. Sana booda lakkoofsa keessan enter your phone number isa jiru ni guuttanii jechuudha. Send verification code jiru kana ni filattan. Lakkoofsi koodii isatti isin ergama. Hubadhaa asirratti takka sagaleen takka ammoo koodiidhaan WhatsAppii keessa irratti isiniif ergamaa jechuudha. Namni kamiyyuu bilbila asirratti banattaniin yoo qabaatan bilbila asirratti banattaniin WhatsAppii qabaachuu qabdanii karaa salphaadhaan WhatsAppii keessa irratti meseejiin isin ergamaa. Sana booda isa send verification code isa jiru kan filattanii karaa salphaan jala kanarratti captcha isiniif fidaa. Captchaan gaafa furame kallattumaan ergaan gabaabaan yookaan immoo meseejiin koodiin karaa salphaadhaan WhatsAppii keessan keessatti isiniif ergamaa jechuudha. Koodii san achi keessaa fudhachuudhaan iddoo inni isin gaafatetti ni guuttanii fakkeenyaaf lakkoofsa kanaan baneetiin jira waan ta'eef isinis karaa salphaadhaan haala kanaan success naan jira lakkoofsa kiyyaa achi keessatti naaf ergama. Sana booda koodii achi keessaa koppii godhachuudhaan iddoo verification code isa jirtu kanarratti ni galchitanii karaa salphaadhaan. Sana booda itti aansuudhaan ammoo invitation code isa jiru kana invitation koodiin kun baay'ee murteessaadha. Koodiin kun akkanumatti kallattumaan automatically ifiif aadisanii ta'a jechuudha. Yoo haalaan amma isin garsiisa kanaan mazaggabattan yoo hin jiraanne immoo BT6LUF qubee gurguddaadhaan haala kanaan ni guuttanii. Sana booda jala kanatti kan argamu please enter password isa jiru kana passwordii teessan ni guuttanii. Fakkeenyaaf passwordii teessan qubee gurguddaa fi akkasumas maqaa keessanii fi akkasumas lakkoofsaan wal keessa maktanii passwordiin asitti guuttan asittis wal fakkaataa ta'uu qaba jechuudha. Isaan lachuu wal fakkaataa ta'uu qaba. Sana booda ammoo karaa salphaadhaan iddoo register jiru kana ni filattan jechuudha guys. Erga haala kanaan mazaggabatanii keessa isaa akkamiin akka itti fayyadamtan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf akkuma agartan kun akkaawuntii kiyyaa an amma dura banadheetan jira. Karaa salphaadhaan maal akka hojjennuu fi akkasumas maal godhuu akka qabnu wal dura duubaan isin agarsiisa. Jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan gubbaa kanarratti loogoo keessan yookaan immoo fuula keessan isiniif fidaa iddoo gubbaa kanatti suuraa keessan ni filattanii. Sana booda karaa salphaadhaan jala kanarratti user information keessan guutumaan guututti isiniif fidaa. Fakkeenyaaf isa jalatti argamu kana isa personal center jiru kana ni filattan jechuudha. Fakkeenyaaf sana booda isa personal center gaafa filattan ammoo jala kanarratti akkuma agartan wantoota hedduu isiniif fidaa. Information keessan koodii keessan jijjiirachuuf, suuraa keessan irraa jijjiirachuuf fi wantoota garaagaraa isiniif fidaa jechuudha. Wanti isin jalqaba gootan garuu spot account isa jiru kana ni filattanii spot account kana gaafa filattan karaa salphaadhaan wantoota hedduu haala kanaan isiniif fidaa. Namoonni haalaan amma isin garsiisan sirriitti mazaggabatan ammoo EFS yookaan ammoo Esfane kana lama ni fudhattanii jechuudha. Kunoo akkuma agartan an fudhadheetiin jira jechuudha. Isin ammoo haala kanaan isiniif fidaa. Mee namoonni haala kanaan EFS inni kana fudhattan
komantii irratti na beeksisuu hin dagatinaa. Tartiibaan amma isin gadsa kana yoo mazaggabattan namni kamiyyuu doolaara 6 fudhattanii jirtanii baga gammaddan isiniin jaa. Amma ammoo karaa salphaadhaan takkaffaa irratti boonasii haala kanaan fudhattanii amma hojiitti seenuudhaaf maal goona sana booda isa kana isa loogoo keenya gama mirgaa irratti argamu kana ni filannaa. Sana booda isa personal account yookaan ammoo personal center isa jiru kana ni filannaa. Sana booda haala kanaan nuuf daa jalqaba irratti kan argamu isa personal center jiru kana ni filannaa. Akkuma agartan gad deemuudhaan my games isa jiru kana ni agartanii yeroo hunda kallattumaan sign in isa jiru kana ni filattan isin diimeessee isinii fida. Yeroo hunda gaafa fudhattan airdrop game jedhamu kana kallattumaan hedduu isiniif hira jechuudha. Distribute isiniif godha. Haala salphaadhaan airdrop kana haala kanaan ni fudhattanii. Kunis ammoo baay'ee filatamaadha. Tries fakkeenyaaf akkuma agartan an guyyootaan fudhadhee 500 haala kanaan airdropii dabalataanaaf kannaa jira. Karaa salphaadhaan haala kanaan ni fudhattanii. Kan itti aanu ammoo nama afeeruudha. Saayiba keessan afeeruudhaan kooyinii dabalataa argachuu dandeessanii. Fakkeenyaaf haala kanaan gama gubbaa irratti isa argamu kana ammallee isa kana ni filattanii. Sana booda personal center isa jiru kana ni filattanii. Ammallee gad deemuudhaan maal gootan karaa salphaadhaan nama afeeruudha jechuudha. Fakkeenyaaf jala kanatti akkuma agartan invitation reward isa jiru kana ni filattanii. Invitation reward gaafa filattan ammoo koodii teessanii fi liinkii isiniif kenna. Nama tokko afeeruudhaan game yookaan ammoo airdropii dabalataa guddoo isiniif hira. Nama isin afeertaniif ammoo airdropii kana EFS kana kallattumaan lama ni kennaaf jechuudha. Airdropiin kun liistii gaafa ta'u galii guddaan liistii ta'uu danda'a. Total supply isaa baay'ee salphaa fi akkasumas aappiin isaanii baay'ee guddachaa jira. Kanaafuu fakkeenyaaf koodii keessan koppii godhachuudhaan saayiba keessan ni afeertanii. Kun ammoo koodii keessan gaafa koppii godhatanii nama afeertan namoonni koodii kana fayyadaman karaa salphaadhaan isin boonasii ni argattanii isaanis boonasii ni argattanii jechuudha. Haala kanaan airdrop kana irratti baay'ee guddisuu dandeessanii. Inni itti aanu immoo baay'ee filatamaa fi baay'ee bareedaa kan ta'e taaskiidha. Taaskii guyyuu furuu hin dagatinaadha. Fakkeenyaaf isa loogoo mirgaa kanatti argamu ni filattanii. Sana booda ammallee personal center isa jiru kana gaafa filattan kallattumaan wantoota hedduu haala kanaan isiniif fida. Inni itti aanu task center isa jiru akkuma agartan isa kana ni filattanii. Kanaafuu karaa salphaadhaan waan inni isiniin jee ni gootanii. Fakkeenyaaf lucky draw carraa keessan ilaaltan shirkuudhaan daily gaafa seentan ammoo daily check-in gaafa jiru gubbaa kanatti tiraaytii isiniif fida. Fakkeenyaaf an wantootaan fudhadhee fi wantootaan hin fudhatin haala kanaan naaf fida. Wantootaan hin fudhatin ammoo xiyyaa kana filachuudhaan kallattumaan waan hin barbaade fudhachuu ni danda'a jechuudha. Guys haala kanaan hojjechuu dandeessanii guys. Inni dhumaatii fi ammoo inni bareedaan akkaataa withdraw itti goonu. Withdraw godhuudhaaf ammoo karaa salphaadhaan maal goonaa jalqaba irratti suuraa loogoo keenyaa kana ni filannaa. Sana booda isa personal center yookaan ammoo isa kana ni filannaa. Ammallee haala kanaan asitti ni deebisaa. Sana booda spot account isa jiru kana ni filannaa. Baay'ee salphaadha. Sana booda akkuma agartan an totaalii hanganaan qabaa. Airdrop kiyya hundeetti dabalamee $7.6 qaba jechuudha. Haala salphaadhaan baafachuudhaaf maal gootan iddoo withdraw jettu kana ni filattanii. Jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan kiriptoo baafachuu feetan gara kiriptoo biraatti transfer yookaan ammoo swap ni gootan. Fakkeenyaaf an haala kanaan EFS ni kana fudhachuudhaaf jalqaba irratti isa kana ni filadhaa. Sana booda isa kana ni qabaa. Kana booda isa kana flash swap isa jiru kana gaafa filadhu kallattumaan gara USDT ni jijjiira jechuudha. Fakkeenyaaf kun ammoo waan hin jijjiiruu barbaadu fakkeenyaaf karaa salphaadhaan EFSN isa kana ni filadhaa. Kana hanganaan qabaa. Sana booda isa kanatti maaliif jijjiira USDT fakkeenyaaf as keessaa deebi'uudhaan jalqaba irratti deebi'a. Sana booda isa withdraw jiru kana ni filadhaa. Withdraw gaafa filadhu kallattumaan waan hin baafachuu barbaadu USDT eegaa jijjiiree booda kallattumaan adreesaan itti baafachuu barbaadu asitti paste godhuudhaan kanaan barbaade baafachuu ni danda'a jechuudha. Garuu wanti rekommendeessin godhu hanga airdrop kun listootti ammoo long term irratti waan xiyyeeffannuuf airdrop kana sirriitti jabaadhaadhaa. Gaafa inni listite ammoo kallattumaan koinii kana dachaa hedduun baafachuu dandeenya. Total supply isaa baay'ee xiqqaadha. Haala kanaan mazaggabattanii boonas fudhattanii akkasumas haala kanaan hojjechuu dandeessanii akka isiniif galii abdiin qabaa. Namoonni gaafis yaada qabdan ammoo karaa salphaadhaan komentii irratti qooduu hin dagatinaa. Deebii teessan kallattumaan kan inni isiniif deebisu ta'a. Waan daawwattaniif baay'ee galatooma. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ammoo nagayaan naa tura.